hin bossatu. Nin jaaladha garuu poost hin godhu. Maaliif poost hin goone beektanii? Nama an jaaladhu san an poost godhee namni isa hin jaalanne waan jiruuf dhufanii hogguu isa arrabsan hin danda'u. Jaalala isaa ofuma keessa qabadha. Isinii galee nama hafarsuus hin jaaladhu miidiyaa kanarra. Maaliyyoon ta'e akkas ta'e. Na jala seenaa anaa nama faarsu yoo gartan wallahi billaa naafi kinoo kana jedhaa naa fida. Nama abbaa fedhe laa walaa Abiyyi walaa Jawaari walaa Haacaalu nama biyya bulchu abbaa fedhe yoo ta'e hin faarsu. Faarsuu dhabuun immoo hin jaaladhu. Bas hin jaaladhu jechuu miti. Jaalala isaanii asuma keessa qabadha. Sababa poost godhee oguu namni arrabsu yani das nan jedhu. Facebook irra poost hin godhu, TikTok irra fidee isaan hin postotu, ati akkana ati akkana hin jedhuun illee. Ni jaaladha bar isaanuu uumama kiyya nan beekan. Uumama kiyya nan beekan laal biyya bulchaa miti. Biyya bulchaa miti. Amma fakkeenyaaf Dr. Abiy osoo an asirraa faarsaa oolee iyyaa oolee maal ta'a oole uumamuu kiyya hin beeku lakkoofsa Itoophiyaa keessatti eda'amee namni kun as keessa jiraachuu isaaf lakkoofsa Itoophiyaa keessa jira malee uumama kiyya eenyurraa uumamee eessa uumamee maaliyyoo kiyya ayaaqe maaltu na iyyisiise mi'a minaas cooyin obboleeyyan kiyyaayyuu hin faarsu an asirra fidee. Wallahi laazim. No. Namni na dhungattan hin jirtanii mee amma na billaa aleekum namni na dhungatu hin jiru. Haay. Namni na dhungattan hin jirtanii keessmi. Waalaikum salaam warahmatullahi eessa baddee ni badde samoona hin jiru. Makkiyaa. Makkiyaan tun miskiina takka yeroo baay'ee na hordofti. Bakka deemte naa dhaabbatti. Ani bar Yaa Rabbi nu baasi. Allahu akbar. Allahu akbar. Qoy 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 qoy. Laa ilaaha illa wanti hin beekne nama hin beektu. Qoy qoy ofirraa haqaa. Qoy qoy asbir shooy asbir asbir. Wallaahi billaa Kadiir King keetu kun bilooksi godhala. Saafaxa akkanaan beektu naaf hin baalagee. Allahu akbar. Namni akkuma waan kana dibataa jedhee baran. Inuma dibadha akkam bareechi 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 dibadha amma isinitti siqee. Amma qo'ee kaa fiiltararraan daballa amma akkana isaa. Qo'ee. Filtara bareedaa sun Maasha Allah. Maasha Allah hada buskut. Daqiiqa daqiiqa kana caala bareedu hin dhabamu. Daqiiqa shwee. Kunis akka bareedu. Wuy, mana baaburaa oole fakkaadha amma. Akkalaas. Hello kitaa. Amma hogguu kana ilaaltan naafin akkana diimatti naan jettan. Qoy kaam anaa filtara kan akkana godhatee irraan dabaladha. Yaada nama bareedaa malee ilaaltanii isin. Taap taap godhaa kaamee harkaan koppiliinkii taap taap koppiliinkii godha. Isinitti bareeduu fi beeki kaamma diddibachuu illee ni beekna. Wayinaa fi ijji si baddee har'a. Yaa Rabbi sattiri. Laa gurraachatti. Shuuf garaagarummaa ija lameenii. Shuuf shuuf shuuf. Maasha Allah maasha Allah. Taanaan waa baay'ee hojjeta wallaahi laazii. Shufti amma ijji na jijjiirame wallaahi laaziin bareeda. Nyaarina keessa cabe qoy takka keessaa buqqisa. Buqqaatela. Ati dhiira koo koomantii badaa na jala barreessini amma. Dhugama ati lubbuu qabda. Hoom qiyaamaa malee ol hin garru. Maashaallah. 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 Yaa laafiteenna. Qoitii maa kanarraan dabalataa ni bareeda ni bareeda. Sodaadhaa bar guyya maatii kanaa sodaadhaa namni hin jiru na ulaa qollofadhe moo qollofanne yaa rabbii kiyya. Wallahi billahi sodaadha. Wallahi sodaadha. Itti guddise. Warri shamara hin diddibatinaa waa wallahi dhiirri nama dubartii waa diddibattu hin jaalattu. Wallahi billahi dhiirri dubartii waa diddibattu hin jaalattu. Waan diddibatinaa wallahi billahi wallahi wallahi. Dhiirri noormaalii malee hin jaalattu. Dhugaa isinii jedha. Hin shawwadamina itti bareennaa akkas taana isaan maal goona hin jedhina hin dibatina. Ni as siqee anaaf ishee as ilaala. Asuma siqi asuma siqi kaawwaye asuma siqi xiqqoo. Ah. Wallahi shukran. Habitti shukran wallahi billahi. Ammallee na dibame bannaati shaanchi namarra deddeema akkana ta'a. Me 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 حط واحد تاني بالله حط واحد تاني في نفر تاني بالله عليك برجو ولا ربي فبيت بيتنا جرى جرى. حبيبتي والله العظيم شكرا. Namni biraan jirtani namni biraa tachi gubbaan nama dhungattu san amma ta gubbaa sanii nama dhungattu amma adaaddi tiyya namni akkana tottolfatee dhufee asirraa koppiliin tap tap godhaa tap tap haguma afaan afaan isaanii haguma kiyyaa kanaan bareedu bara haga asii bal'ata nama garii. Tap copy link godhaa mee tap copy link godhaa namni biraan jiru namni bira. Ee bada dhungoo har'a seenu. Wal fakkaatti wallahi afaan kiyyaa sanuu. Doobbii. Atini bosa billahi kiss me please. Doobbii kiss me please wallahi billahi. Zeddo. Wallahi doobbii please kiss me abitti. Yaa ruuxii hin beektu barra yaa ruuxii waan jedhaniin kana hin beektu. My babe please kiss me. Afaan keessaniin sii godhe. No no no. Yaa rabbii kiyyaatti yaa yoo mirga siin jedhan bitaa jetta yaada ati durmaayyuu. Namni biraatti dabalaa mi'a innaan teeni tolti. Adaa namni akkanatti dibatee. Mariyamaa Oromoo. Yaa Mariyama. Ma'aa salaama habitti si godaansise haa. Adaa namni akkana diddimatee waa giiftii argata. Ammatti bareedanillee. Amma afaan isaanii ol baruu jira. Dhiisaa dhiisaa nama zeddoo tiyya dhiisi qashtii nama nama waa namaan jedhumu. Maashaallaa jedhi siifoo furdatti kaanchi naan jette wallaahi billaahi laa miizana takka haa qannasu laa naa qabadhaa naa qabadhaa yoo miizana qannase isitu na keessa na nyaate. Mee namni itti dabaltan hin jirtanii kiisiisan wallaahi billaahi zeddiyyee galatoonni wallaahi. Ee akkas ofirraa maashaallaa jedha addeeti. Akkasi maashaallaa ofirraa jira wallaahi laazim. Nama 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 arrabsu deebii takka hin deebisaame an bilook ofirraa godha bar an namaa deebii siin deebisuufi. An nama ol baheen inni na arrabsu jedhee arrabsuum naamnu yellam. Mee namni biraa mee namni biraa har'a sheer godhaa mee yaa rabbi namarra sheer naa godhaa mee har'a wallahi billahi yallaa please doobbi talli tun osoo akkana marfeenuu waraananii waa takka gadi hin dhiibdu wallahi billahi namni biraa namni na dhungatu mee yalla yalla ya banaat yalla ya wulaad waalaikum salaam sabboontu aggaaruu Yalla ya banaat atona bossa billah alaikum. Kadiir miidiyaa dhiisee jira bar Kadiiritti sheer godhu irra jettan. Kadiir amma biizii sira wanna xiyyaara oofaatti bilbila fayyadamu bilbila bilbila fayyadamu jira wallaahi bilbila wannaa isaa tiktookii isaa na harka jira bilbila fayyadamu xiyyaara oofaa eessa dhabame. Eentu Neetworkiin afaan loxaa na godhee na hambise wallahi. Ala kulli haal an dafee illee baguma waan dubbanne mee mee isiniin tur wallahi billaa dhugama hordoftoota kiyya jechuun warri na beeytan warri na beeytan Anaa nama postotu argitanii beektanii? Nama postotee ni jaaladha. Illaa jaarsa kiyya yoo ta'e malee wallaahi laa jawaariin hin bossatu. Nin jaaladha garuu poost hin godhu. Maaliif poost hin goone beektanii? Nama an jaaladhu san an poost godhee namni isa hin jaalanne waan jiruuf dhufanii hogguu isa arrabsan hin danda'u. Jaalala isaa ofuma keessa qabadha. Isinii galee nama hafarsuus hin jaaladhu miidiyaa kanarra. Maaliyyoon ta'e akkas ta'e na jala seenaa anaa nama faarsu yoo gartan wallahi billaa naafi kinoo kana jedhaa naa fida. Nama abbaa fedhe laa walaa Abiyyi walaa Jawaari walaa Haacaalu nama biyya bulchu abbaa fedhe yoo ta'e hin faarsu. Faarsuu dhabuun immoo hin jaaladhu. Bas hin jaaladhu jechuu miti. Jaalala isaanii asuma keessa qabadha. Sababa poost godhee oguu namni arrabsu yani das nan jedhu. Facebook irra poost hin godhu. TikTok irra fidee isaan hin postotu. Ati akkana ati akkana hin jedhuun illee. Ni jaaladha bar isaanuu uumama kiyya nan beekan. Uumama kiyya nan beekan laal biyya bulchaa miti. Biyya bulchaa miti. Amma fakkeenyaaf Dr. Abiy osoo an asirraa faarsaa oolee iyyaa oolee maal ta'a oolee uumamuu kiyya hin beeku lakkoofsa Itoophiyaa keessatti eda'amee namni kun as keessa jiraachuu isaa lakkoofsa Itoophiyaa keessa jira malee uumama kiyya eenyurraa uumamee eessa uumamee maaliyyoo kiyya ayaaqe maaltu na iyyisiise mi'a minaas cooyin obboleeyyan kiyyaayyuu hin faarsu an asirra fidee. Wallahi laazim. No. Namni na dhungattan hin jirtanii mee amma na billaalee kun namni na dhungatu hin jiru. Haay. Namni na dhungattan hin jirtanii keessmi. Waalaikum salaam warahmatullahi eessa baddee ni badde samoona hin jiru. Makkiyaa. Makkiyaan tun miskiina takka yeroo baay'ee na hordofti. Bakka deemte naa dhaabbatti. Ani bar wallahi billa ani koomantii namaa ni ilaalaa miti ni ilaala. Amma makkiyaa tana bakka deemetti ni arga. Profaayilii kana haga isiin jijjiirattutti amma makkiyaan baay'ee jiraami. Haga profaayiliin kee kun irra jirutti wallahi billaa isin hin rafa. Ee na dhungadhu kaa giiftiidhaan isin jiree bar homaa mana erguu miti giiftiidhaan na dhungadha. Isinii galee komala mana namaa jalan nama na arrabsu hunda isaa dhaqee eenyu kun immoo kantiibaa jaal.